Akam jirtu kabajamtu te daawatat Kenya, Ethiopian Afaan Oromoo raadu saati kana qabannet yaanne rangat umratnu wajin turasin injennaa immoonni raayat sabiyyaatif deeggarsa taasisu akkasumas immoonni loltoota timakamuudhaaf dargaggoonni taasisaa jiran bal'inaan oduu keenya keessatti kan hammataman ta'a. Loltummaadhaaf fedhamee jalqabaa miira jaalala biyyaa olaanaa ta'e qabaachuudhaa jedhan ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed. Ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed fuula feesbuukii isaan irratti dameewwan ogummaa hedduun kennaa fi fedhii barbaada jedhan. Loltummaan garuu miira jaalala biyya isaa olaanaa kan gaafatudha jedhan. Loltummaan akka ogummaa biroo beekumsaa fi humna qofa osoo hin taane dhiigaa fi lafee wareeguudhaaf qophii ta'uu qaba tasii jedhan. Alaabaan ol baatee kan mul'attu hunda caalaa afuura goototaa waraana keessaa burquun ta'uusaas ibsani. Osoo hin dhufin biyya jaalachuu fi uummata tajaajiluu loltootarraa haa barannus jedhan Dr. Abiy Ahmed dhaamsa isaaniitiin. Kantiibaatan tun bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee dargaggoonni magaalaa Finfinnee raayyaa ittisa biyyaatti akka makamanii fi waamicha dhiyeessan. Adde Adaanech waamicha isaanii kanaan dargaggoonni magaalitti kanaan dura raayyaatti makamuudhaaf galmaanii fi kanneen hanga ammaa hin galmoofnes dafanii obboleeyyan isaanii wajjin akka hiriiran gaafatan. Waamicha sadarkaa biyyaatti dargaggoonni shiraa biyyaarratti labsame akka qolataniif taasifameef deebiin dargaggoonni kennan kan isaan galateeffachiisu ta'us adde Adaanech Abeebee ibsaniiru. Gootummaa fi jaalala biyyaa abbootii keenyaa gonfachuun humna juntaa kana barbadeessuun waraana biyya keenyaa irratti baname injifannoodhaan goolabnas jedhaniiru adde Adaanech. Lammiilee fi dhalattoonni Itoophiyaa Ameerikaa jiraatan hiriira bahuudhaan deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa fi hidha haaromsaatiif qaban ibsaniiru. Deeggarsi akka kanaa kun fuulduratti cimee kan itti fufuta'aa jedhaniiru Aliyyi Daddafoo. Miira tokkummaa fi nagahaan guutameen lammiileen Itoophiyaa fi dhalattoonni Itoophiyaa biyya Ameerikaa jiraatan hidha haaromsa Itoophiyaa marsaa lammaffaa guutamuu ilaalchisuudhaan Waashingtan DC'tti gammachuu isaanii ibsanii jiru. Dabalataanis raayyaan ittisa biyyaa nageenyaaf birmadummaa biyyattii eegsisuudhaaf aarsaa kaffalaa jiruu fi qabatamaan ibsuudhaan galateeffatanii jiru. Hidhni haaromsaa keenya yeroo jennu qabatamaan agarsiisuu qabna jedhaniiru. Hiriiricha irratti argamuudhaan namoonni yaada kennan. Hidhni Abbayyaa kan hunda keenyatti diyaasporaan biyya Ameerikaa jiraatu guutamuu hidha haaromsaa marsaa lammaffaa kana ilaalchisuun gammachuu nutti dhaga'ame ibsachaa jira. Deeggarsa keenyas taasisuudhaaf asitti argamne. Abbaa yanii na'u. Hidhni haaromsaa kiyya amma guuteera. Gara fuula duraattis ni guutama. Hamilee guddaadhaan kaane. Amma deeggarsa gochuuf. Bishaan laga Abbayyaa hidhameera. Bu'aa qabeessa ta'ee jira. Kanaaf maallaqaan deeggaruu qabna. Humnaa fi dandeettii qaban hundaan raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaan kan deeggaran ta'us namoonni kunniin ibsaniiru. Raayyaa ittisa biyyaa kabaja biyya isaanii eegsuuf jecha wareegaman kabaja galchuudhaaf. Daangaa eegaa kan jiru Itoophiyaaf. Ani jira jechuun biyya diinarraa qaama eegaa jiru bira dhaabbachuu qabna jennee hiriira kana baane. Faayidaan hidha haaromsaa hunda keenyaaf kan jedhan immoo dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ambaasaaddar Itoophiyaa ambaasaaddar Taayyee Isqasillaaseeti. Hidha haaromsaa Itoophiyaatiif deeggarsa taasiftan fuuldurattis cimsitanii akkatti fuuftan abdiin qaba. Ameerikatti ambaasaaddarri Itoophiyaa Fitsum Araggaa gama isaaniitiin diyaaspooraan sagaleen Itoophiyaa ol jedhee akka dhagahamuu fi sochiin taasisaa jiran olaanaa ta'uu himuudhaan ammas Itoophiyaa irratti qaamoleen olola sobaa odeessan dura dhaabbachuudhaan haqummaa Itoophiyaa dhageessisuu qaba jedhanii jiru. Mootummaaleen garaagaraa dhaabbileen idila addunyaas ta'ee kanneen biroo ta'ee jedhanii uummataa fi mootummaa keenyarra dhiibbaa geessan akka dhaabaniif gama keessaniin carraaquu qabdu. Itoophiyummaan mallattoo bilisummaati. Raayyaa ittisa biyyaatiifis deeggarsa barbaachisaa ta'e gochuu akka qabdan maqaa Itoophiyaanotaatiin sinan gaafadha. Galata guddaas siniifan qaba. Hiriira artistoonni bebbeekamoon irratti hirmaatan kana irratti ministeerri bishaanii jallisii fi inerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqala namoota hiriira baan kanaan gama toora interneetiitiin baga gammaddan jedhanii jiru. Hiriira kana irratti
hidha haromsa Ethiopia guddichaaf deeggarsi dollara 1100 sassaabamee jira. Dulli Twitteri gocha ammeenya gareen shurru keessaa buutu daa'imman waraanatti hiriirsisuudhaan raawwachaa jiru balaaleffatuu fi hawaasni dildaddunyaa gochaa kana akka balaaleffatu gaafatu gaggeeffamaa jira. Lammileen Itoophiyaa fi deeggartoonni ishee duula kana gaggeessaa jiran kaayyoon duula kana gochaa humnoota shurur keessaa kana hawaasa addunyaatiif saaxiluun akka inni balaaleffatamuuf dhiibbaa uumuudhaafis jedhameera. Abdul Nasir Jamaan. Kaaba biyyattiitti haala waraanaa uumamee wal qabate taateewwan yeroo garaagaraatti jijjiiramee uumamuun gochi hammeenyummaa ilma namaa irratti gaggeeffamu dabalaara. Keessattuu gochisuu kanneessan daa'imman osoo tahuu baadhee nama jechisiisu garee shorur keessaa abuutiin daa'imman hamaa fi badaa adda baasanii hin beekne irratti raawwatamaa jiru yakka guddaadha. Gareen abuuddantaa siyaasaaf jecha haalli daa'imman umrii isaanii hin geenye calaluun waraanaaf hiriirsaa jiru yakkoota kanaan dura hojjateen dabalatatti ammas cimee itti fufeera. Gocha garjabeenyaa kana balaaleffachuu fi hawaasa idil addunyaa beeksisuuf ammoo dhalattoonni Itiyoophiyaa fi qaamolee Itiyoophiyaa jaalataniin duulli Tiwiitarii gaggeeffamuu eegale bubbuleera. Daa'imman osoon jaalatiin dirqisiifamanii waraanaatti seenan kanneen cal'isanii ilaaluun ulfaataadha kan jedhan qaamoleen duula kana gaggeessan abuut hamilee tokko malee daa'imman akka garbaatti fayyadamuun dantaa isaaf oolchaa jiraachuu himan. Duula Tiwiitaraa kanatti kan makame gaazexeessaa Yugaandaa Kunguu Almahaadii naannoo Tigraayitti daa'imman dirqamaa waraanaatti seenuun loltoota abuut tahaa jiran jechuun barreeffama isaan kaaheera. Kanaaf dhiittaa mirga namoomaa daa'imman irratti raawwatamaa jiru kana hawaasni idil addunyaa balaaleffachuun dhaabsisuu akka qabu gaafateera. Haa ta'u garuu gochasuu kanneessaa gareen kun daa'imman waraanaaf hiriirsuu dabalatee lammiilee naannichaa irratti raawwachaa jiru hawaasni idil addunyaa hin beeku jechuun hin danda'amu. Haa ta'u malee hawaasni idil addunyaa jalqaba mootummaa Itiyoophiyaa irratti dhiibbaa uumaa ture amma yeroo abuut daa'imman irratti dhiittaa mirga namoomaa raawwatu osoo dhagahu akka hin dhageenyeetti osoo argu ammoo akka hin argineetti cal'isee bira darbu waan filate fakkaata. Hanguma fedhe hawaasni idil addunyaa cal'isuu filatus gareen abuut daa'imman mana barnootaa osoo deemuu qaban gara waraanaatti akka bobba'an taasisaa jiru kana gocha isaa irraa akka of qusatuuf hubachiisaa turan qaamoleen duula Tiwiitarii kana gaggeessan. Murni TPLF garuu ammas gocha kana cimsee itti fufeera. Gama biraan konkolaattota 189 deeggarsa namoomaa fe'uun gara Tigraay deemaa turan gareen shoror keessaa abuut daandii kutuun deeggarsa namoomaa kana gufachiisuun biratti lammiilee naannichaa deeggarsa atattamaa barbaadan haadholii fi daa'imman irratti yakka dabalataa raawwachaa jiraachuu dhalattoonni Itiyoophiyaa duula Tiwiitarii kanaan ibsaniiru. Deeggarsa namoomaa dursee gara naannichaa gales abuut deeggaramtoota irraa dirqamaa walitti guuruun loltoota isaaf akka arjoomamu taasisuu hirmaattonni duula Tiwiitarii kunniin saaxilaniiru. Gocha badii humni shurur keessaa buutu daa'imman waraanaatti hiriirsisuudhaan raawwachaa jiru hawaasni idil addunyaa cal'isee ilaaluun qabu jedhan barreessitoonni dhaabbata Maakdoonaald Reelelee biyya Kaanaadaatti argamurraa yaada isaanii kennan. Barreessitoonni dhaabbata teessoo isaa Kaanaadaa taasifate kana dhiibbaan warri lixaa fi miidiyaaleen isaanii mootummaa Itoophiyaa irratti taasisaa jiran dhaabbachuu qabas jedhaniiru dabalata qabna. Humni shurur keessaa abuut gochaa gara jabummaa fi sochii waliigalaa raawwachaa jiru laalchise warreen lixaa fi miidiyaaleen isaanii karaa dhugaarraa fagaateen mootummaa Itoophiyaa deeggaruu caalaa humna kana yeroo deeggaruudhaaf socho'an mul'atu. Warreen dhugaan kun galeef hayyootni miidiyaaleenii fi dhaabbileen qorannoo garaagaraa garuu gochaa gara jabinaa gartuu kanaan raawwatamu saaxiluu eegalaniiru. Teessoo isaa Kaanaadaa oltoo kan taasifatee fi hayyootaniin kan qindaa'e dhaabbatni qorannoo Maakdoonaald Reelelee jedhamu gartuun shoror keessaa abuut daa'imman waraanatti naquu fi gochaan kun ammoo seeraan kan isa gaafachiisu ta'uusaa dubbisiiseera. Gartuun kun onkololeessa keessa humna waraanaa Izii Kaabaa irratti rukuttaa raawwachuusaa fi mootummaanis olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf hojjechaa turuun isaa osoo beekamuuti miidiyaaleen warra lixaa garuu gartuu kana deeggaruudhaan uwwisa miidiyaa dhugaarraa fagaate kennaa turuusaanii barreessitoonni Anaafitsii fi Hoges Hagel jedhaman ibsaniiru. Keessumattuu Ameerikaan gochaa shorur keessitootaa kana qabatamaadhaan deeggaruu fi darbees mootummaan Itoophiyaa waan hin raawwatin raawwateera jechuudhaan komiiwwan garaagaraa dhiyeessaa turteetti jedhan barreessitoonni kunneen. Humni shurur keessaa kun
odefanno sobagad isudan heddusani dogo gorsa kanjuriyoto. Motumam federala nannichet negenya kabuf. Lukasini gartoke na katabatu murtesu nisa hoji garum madan furatamu kabud esijadani. Hata umale warilit a murtekan kabajufi. Ajaib sifachu hinden denye sijadan barreston kunnen. Barreston abata McDonald lolerekun. Humni shoror kesakun gartokeran waran abukana oson furatin waran lamma fabbanusanis ibsanirum. Kesumatu sera edila dunyatin kan urkami. Daimman waranaf fayida musani barreston kun eranirum. Daimman umurinisani waggasa galra egalu. Mesha waranak abachisudan akadre waranat argaman taiz sera sijadan barreston kun. Dursan gare shoror kesto takana dabratsion gabra mikail. Waran kun kan hawasa ta usa ibsudan daimman dabalate hawasni gutun gara waranat senaniru jachusanis barresani. Gocha sera edila dunyatin namagafachisukana. Gartun kun osora wateni. Amerika fi warrilit a gartu soban sochokan deg garus ittifani rujadan barreston nikun. Gamabratin, barreston nikun tarkan fi Amerikan barakumala mafi kurafur furatte. Akaragati fayedamun an barrefo masani chalmati jabesanirum. Ugandati humnota ripelultota Lord Resistance Army kanenjadaman dursakanture. Joseph Konidan akkamitti Amerikan manamurti yakka edila dunyati akkariyatu akkagote nikasum. Akalakoso warra Europa barakura sagal saddete mija. Hanga barakumala maf sagaliti. Uganda ti dursagartu Lord Resistance Army kanture Joseph Konin. Daimman warana finkakamne kumajata ma oltan gara waranat galchusatin himatni akkarrati banamuta eturem. Senansun ammas gocha abut ra wacha jarukanan kan walfakat ta usa nidubbatum. Hata umali hawasni addunya gocha walfakata kana hubachudet labudan. Koda gocha kana balale fachus motumma Ethiopia rati kubak abun sirrimiti jadanim. Gocha ankun sirrefamu akkakabus barresuton nikunnen torawan sani kanarati eranirum. Baka rayan tsabiyya targame maratti argamudan ogummasani tindir kamalamummasani baachud afuqopi tawsani ogesson fayyabseni ogeyon kunnen ergamni rayat tsabiyya fi ogeyo tafayyaf kennamu yerofi iddodan kanindange fomne tawsahi mudan rayat tsabiyya cinad abachud afuqopi tawsani ibsenirum gabasni kan tajajla odu etiopiyati abbayo kefene ketanut kindeseram Lamilan biyatti umri fi korne no soisan dangesin bermaduma biyatti bararuf warega malubuan kafalut raya chanakan nabatan taw degar sagamaran raya itsaf tasifama jururat ibsata jur ogeyon nifayas ogumasanin raya itsabiyya chanad abachuf hangadirre waranat bobbaw kutannu kaban ibsata jur hakimni waligala Dr. Muluark ayala dirre waranat argamun Oguma saatin raya cina dabachuf gafid esa akka ture dubbat. Dema chonu yesatu yetu adagu inyan salam namas kabbar. Nagenya kenya eksi sur afi kamole diga isani dangala sanifi nuf worega majran. Oguma kotin gargarud af yotik ate iddo afuriti eyenno galfat dejra. Hirioni kos jiru kanafu dirkama covid itisu ratti bahacha jirun alatti iddo waranati oguma ko gumachu barbada. Nars Iyob Haila Maramis Degers Rayat Savkawyoibs Namnikamu Ogumasatin Raya Itsabiyat Jeder. Lumbeyala Betmoya Lagaruata Dernobi Yasawalo. Namnikamu Ogumak Abatejrun Biya Isatif Raya Itisa Jedeniada. Nutis Asinduras Hidharum Sah Ethiopia Gudichat Argamun Ho Timasan Kesati Tajajila Kenna Turejra Amaboda Dirkama Lamuma Wolfakatu Ratibo Bahuraf. Kopida dalota ufufis enjifanno adwa garabira kan dalota kana umne darbufis biyakof kana godera kan jedus gochan rawacha agarsi surafi himuf kopida nars tagay asagas dangefama tokomale ummata fi biyasata jilun kan isa gamachisu tohima e ahunum bohunum lew akabiyati dirqama bobbi wamicha kamu tasfamun ummata biyakoti tajajilu barbada wantaif Oguma kootin tajajilu dafi kopida. Baka biyiko ittina wamtetti kamutu argamuran ummatako nin tajajila. Iddogwan akasitimu yo tajajile gammadun ta. Ogeyonni fayya yero erar virusi COVID-19 soda gudda umeturet nufito kumale gaysani bacha turkaniman. Wirtu itisa COVID-19
Institute Faya Hawas Ethiopiat Kindesan Kopi Abele Faya Oboheno Kailus Amas Kormata Bermadu Biatit Agamame Jirukolachuf Ogeyen Faya Ogumasanitin Gahe Olana Bacha Jurujadanir Agar Luna Maskaber Kutanello Imma Bermaduma Biaka Bachi Sufi Amma Kanta Ajuru Ogesi Faya Ogumasatin Bakininga Lingeru Ibenis Waliti Buinsanis Rakonga Mabrasio Jrati Ogesi Faya Ogumasatin Tajajila lubunama bararu kenudanda. Itigafatumman akalamito kwati itikenamu. Akumajurutitae, ogumma satinamu adatti lubu fayusufi bararu daf. Barnota fayyat umure yeroe bifamu. Kaku gallek amna. Kaku sana egu daf, ogeyoni heduni tola ultummat an tajajila kennaturaniru. Kennasujiru. Itigafatumma kenyakana bachu daf. Wamicha enyuti yu egachuno so mbarbachisne. Biya kenya tajajiluk amna jat eyadam. Inen halafinetachenen endetena balemya kullachenum yemanenum tiri san tebik hagarachin magelgal allebin biyasbal wamicha biye iroto kotti esutufi owachun dirqama gumma bawun murtesa dajeden ogeyon feyo gantoni dable fayya nanno oromia etv wajin turtitaisen ogeyon kunin lamine biyatte kamu dirqama gumma fe lamumara egamu akabatus gafataniru tedros tolatu dubis Ogesi Fayafi, Ryan Tisabia Garagaruman Kabatu, Oji Nutio Genuichur. Amas Rakole, Gamasan Andrew, Akuma Nuticovidi, Tisatur Sanat, Gamasanis Fontan Rabarbach Sojrat, Wantonin to Jechukavano Sojrane, Gamundano, Ogesi Faya Kenya, Ogesi Faye Kopa Tausa TV, even Amas Feri want to go to Caniro, Tagasi Sajran Tausa, Ogesonik Amas Feridanga and Amija, Demut of Cairo to Kopa Jeru, I to Rakanaf. Notifakinuma gudda an hojiwan hundu masagano jajarwantef o garagaruma gudda sinqam hojiwan ojenukesa tokumantef hojin kenya soji raya itisabiyatin garagaruma kanin qabnetauf de gersa sagodu qaban hundu masaka ngonu taw masabix barba sifaya bakade gersi ogi sifaya barbachu kamittu ogi de gersi sifaya barbachu kamittu alana makamifu kenna ogumasa gafa bi sa barbadde gaf ummanisa sabarbade demi kenu qabawan jirun qaba kanafis ogis fayya kutannudan amasoni so chinjira namoni fedidan dema jiran jiru namoni fedidan mo gafacha jiran isjiru so kuni dirqamo gummati den yada kadendou qabenyan yadan malin wato ittanemmo diga karale tinarjoma arjomani garale yala rayat sibi biya kenya kanaf ko paetti Yesuran am sadarka digni sun isani latame because nam to qual to kotti unity la mol ken dan dar kongabo malifi dan de hang diga isake siru sun tumurte sa lante rakko ala mabiye ken ke sajru lalate oge sa tafayya ruwa tun tain sector fayyara hospitalo tarra bu fatalen fayya dablate qopi sangochu qaban qopi lemmi dararu qopi lemmi bararani namota du arra wolchuti sectorin fayya gafa dabat fayya qabeso umata fayya qabeso umudafi fayya qabeso gafa taw umata su sabab enyumma satin inqodin yali fayya gochu dafi yero barbadamata ittimo bakka barbadamata ittideme tajajila fayya ittin jalqaba wada galesana kennu kan qabuta usati birbaduma biyatif yero wirrikaw yero balanta sakaw yero bi lolantane ke sagaltu gargar sama saba saati kuchun biya saati kuchun lammi saati kuchun dirqamajeden abdadda taas jira fundrat sintanyo anjirun ka arjominni kenya dige qofani miti arjominni kenya hamalubbu dabarsuti sanga jirutti biya kenyaf ufdu debiun injirtu tun wan waada wan taate bichu biya qamnaf nutis jirre osonuti jiraachu baane yoka osobi tun jira bi kun jiraachu baase lamin kam iyo ke sanjira so chur hawa sarra kan egamu inni tokofan amma health systemi ke nya resilient health systemi nasudan yonkas mo baladan in kufne akataw kende samajira ma karabu gumsa fayya oromia kasuma simo kara ethiopian health institute inni kun tcemet fu qaba ummatni resilient community kan jendu kun ummata nawu tun tayni ummata balad fu respond godu analalla ta jede ke satti fakenya fu ajrale fayya ke satti hospitalo ta ke satti erna di gayote ana tu diga ken jede ti kada tamu qabu jechu do ummati kenya amma hala qaba tama jirun arjo ma diga media ralle kan arginu namonni diga arjo mu da voluntary donor la kof sani da balaj ra jechu inni kun cemet fu fok qabu da am sen qabu
Dawatu tokenya TV Afaan Oromoo dufajir tu ammo gara gudnale Oromia ke sad immo tarayat sabiyat fedegar stas famufia kasumase kanen gara rayat sabiyat imalud afko prajrani walqabatam gudne shawali tafi magalam borra derga gota kumato kol rayat sabiyat makamani fe gagesan tasfame firam gudne gujilit attis derga gonne anale gudne chaun derra walit fudan Rayat sabiyati makaman gara lenjilul tummati gagge famanijru. Gabasa wajra nimot communicationi kangodina lilamani hawita fesekata nujigende estet. Amu lenjilul! Mutum zore! Mutum zore! Gurne shawali taafi magala ambuti darga gota kumato kofit ibbala maolta an rayat sabiyat fit isani makamanif jar soli biya fi abboti gadatin sirnige gesa tasfamira. Jolle kenya kana adda ken, adda fatunnanu ken, biyarata naga naka, naga angala. Darga goni kunin kamuli nagini biya jibbani fi koran adabachi suf waregama kamuka faluf kopao saani himu. Kaumsi biya ko egu, biya kotif dalatau, biya kotif gachan tau. Udur mayu karora ko kesajir ummata ke ya cha jalabase mirga bilisumma ka gonfatanif awu gudan ka cho raja tsakanati makamu kan barba de fedi kotini akuma be kam yiro amma kanati biye kenya jekto ni gara gara biye kenya jeka jiran kana lutitimmo akuma bota kenya kalesa bakkabune biye kenya dangashi exisutif nagenya biye kenya exisutif kutan notin kane kantiban bulchi samagala ambo bo sahelu dirbsa dergagoni bermaduma biya kabachi sufra yat sabiyat makamuf kakaun hikolana kabajedu isinimmo sena gudda kabdu afurike sanu koricha qerronu fejennan juntan biyaba kutannon gotan isin warra sena wanta tanif ulfada galato masinin jenna tigaftaman wajra bulchin safi nagenya gudde shawalita obo gudde ta dinqa gotuma generalot oromo waran adwa gege sa turani kumfachun tokuma fi onni gutun hirirun isani injifanno gudda ta wihman lola adwa kezet generalota kurato kot adwa arkuchise injifanno ngal generalota kurato kokesa generalon nisagal oromo da baga gamadden ammas isinijiru darga gota ratijiru biye kenyom tunduk odumol fakkatun godina gujidi tatis darga gota ibasadi fi jata mission ijar sabiya kisatti qode isani bahuf rayat sabiyat makamuf murte sanif gege santa asfamira harana gya hulana gya malkana gya nyaba irra antani irre nyaba qasutani ifi irra antani hada fa abba kesan nage angaltani worra dili hojase diri irra ane nyaba fi qasse nyaba ken nurra qabse ka e worna ge angal hoga madate tani darga gun rayat sabiyat makaman kunnin dine gudina etiopia du battide bi surratti qabsaun kutanno dan dror abanna jedaniro fedi kenya maro dinif marti kenya jalanniti biya kenya afdamu dermamuma biya kenya eksi sufi merga kenya gutun fedi kenya gutun maro kane jiro fi kanafi ndimna karor anqabu qabso ken akagara dura kasin dentu ani maqan kiya robale tsagga dido kanjeram kun andinami sinnagitan darga geessa innu kun qabsaaye baye darga go akakiya lakbaatan isini dabarse jira an hidadde etiopia bilisan ba sa kanjedu ofuma kiyan dirqame tida kadufe male namnina dadki sisetimiti kanaf amana chille etiopia bilisa basuf imana ummane nurra qabu kana galman geena kayo ummane nurra qabu kana ijolle ke nakana wojin jiranne gota kanna wojin jiranne galman geufi amalle kane qabsoudaf bulchan ittanan gudne gujili taw bo kadir elmo darga gota wa miche biyaf owatan kaninif bagana gan duftan jedan bifa midagan hiriran asit targamtani wa miche biyake sanif nagenya isitif demuf qopau ke sanif ulfada galatoma bagana gan duftani sininjechu barbad tigaftaman wajra bulchin safi nagenya godne gujiri ta obbo dugo gimbe dargagoni kunin ijar sabiya kesatti qode isani bofi rayat sabiyati makamun nagenya biya yeguf murtesu isani ibsu gages motuma sacina dabachuf nagenya sati fachuf hamile agarsise kamulla to kanem mutew nutis kana cina dabachu ummata kenna cina dabachu nagya mansisa akanifid alkani guya ka wajjan Ammas achuma godina gujilit atura dawatota kenya dirk ama biya nurajro bahachu dafi rayat sabiya walintaw dan junta barbade su dafi yamichamotum maye gecha jirra jedan misensonni loltota durani
Gurna Guji Litatim Senson Rayat Sabiya Drani Goticharayat Sabiya Chanat Abachudan Gocha Junta Barali Fachud Afirira Bahanirum. Yadasani Yachmo Wajra remote communication you gurna guji litatun brange mabita show me to kundese. Firira Rakabane Raja Itisabija Semen Iziti Ra Juntan Urana Frateni Takowamne Nutis Mapi Karta Nura Wanji Rufi Demneti Hadikana Banisafi Hadikana Raja Tisabia Kayan Ojintane, Warakan Barbadisuvi, Kamakasiti, Hirira Kaban, Yobi Kabane, Malajira Chundanu, Yobi Injiratin Dalda Chuk, Otachun in Dandamu, Kanafi, Raya, Tisabia Kenyafi, De Garza Gochubane, Amale Hagahumni Kenya Dandeti, Hagadan de Nuti, Raya Tisabia Ojimbane, Kafsovne Bia Kenya, Kabachisufi, Kale Akabadino Nutabatan, Gurgurata, Warriturane, Bia Kenya, Koda, Nama Kenya, Koda, Kuno Romo, Kungurage, Kuna Amarajeda, Akawal Fitbuna, Akawal Yan, Nugoda, Udonia Tunata Turane, Duba Namon, Ia Kenya, Nare, Raya Kenya, Danga, Sarauti Kenya, Itoka, Duba, Warana Evi, Warana Evi, Arisanin, Amale. Makalaka Gonin, Itopa, Raya, Biakia, Itis, Junta Kun, Joleka Jes, Harotika Jes, Abotika Jes, Lafaranta Ragne, Tigrairan Basne, Achimboda, Mangisi Kanakana, Egad, Tizaza Kenya Ganeti, Amalekopida, Zamatisa. Nuti, Raya Tesabia Gafature, Bia Kenya Fi, Democracy Ugav, Lola Ture, Yerosani, Wayanani Mohegeresi, Shirashi Wambek Tovi, Raya Itisabia Kanabiternesite, Humnak Lesa, Ethiopia. Kamigi Sadet Yeroto Koti Barbadese General Legasefa Humna Bahiraeli Topia Kagalana Ratulolu Humna Lafa Bitinesite Shirafif Gote Milisha Wayane Otebulati Baka Kenya Buste Sora Mal Adan Nuvase Nugarwa Mande Sora Mat Amne Kimina Amnegene Bia Kenya Timufanu Amantana Bia Kenya Absaufi Amilen Kenya Guddo Guddo Guddoda Uman Itopan Gum Dala Dalatan Saba Saba Lamot, Enuwalin, Makalaka Walin, Akanwalin, Abbatu Finna, Nualin Abbate, Akadini, Gwanu, Isan, Hunyugona Jedan, Kana Unikabut. Wayane and Mankanagaru, Hatoti, Ijole, Hunduma Warana Rat Hirmasi Seti, Wanti Anga Dugaru, Borinuti Injifana, Malefi Karafe and Ulewayan Nujifachun Dandetu, Hatoti Integra Ijole and Kabu, Alonukun Esakaba, Amalemo Motuman America. Junta Kalesa, Raya Itisabia, Arok, Aro Ethiopia Katae, Duban Kesa Sene, Warane, Amas Maikadra to Gosa to Kofile, Adam Base Fite, Amale, one head to Umatarat to Gore, Kajuro Tomormin, Adem Sakenya Morman, Kungaru, Chubuda, Wakilemo for this anything in Najeneti, Nuti Kara Abanet. Abaneti sanile oto sodatin oto rakkinis rufe goma ta unyane biya kenya rakkina kanara cesuf godina hararge litafi godina lo ababorat derga gon rayat sabiyat makamudaf galman berbadma fi negenya biya gudaf kutanno dan kankanta ubsani derga got rayat sabiyat makaman kaneni fis sir nigagge sat asfame fira ababo mammo Dergagoni analefi, magalota godina harargilita rayat sabiyati makamun, bermadumma biya kabachisufuk opau maulana kamnajedani. Godina harargilita ti dergagota analegara gara rayat sabiyati makamuf chalalamanifi, srinigagisa tas famera. Itkaftaman ijarsa parti badadina godina harargilita abdurrahman hubiebi, dergagisi rakolebi yakanak orajruf abafrumata wantanifi, amana umanisaniti kenitkaftamum mafi, amanumumam bachuakakaban himani. Abban biya abdin biyetana isini. Hanaf Nijira Bietenya Oromotane Ethiopia would have Aban Nui, Ethiopia Jaotin Akadinatil Alamda, Aban Ethiopia Nui, Aban Romatis Nui to the Captain. Jabada Olinjira Bietis Malia Bank of Dubietes and Itabata Ragajus in the Versu. It Gaftaman Wajrabulchin Safi, Nagena Godin Haragilita, I mendimam, Dragagoni Biekina, Ethiopia, Dina Rabararuk Abujan. Yafiti Waregamon Gotuma, Lubun, Halorotan Mabat. Astenius, Demnus, wa warana se ende nendu wana fevdoranol anaf dunigo dutigo tammo duta kabajati vi kanul furat kan namne ergadu eti wa mam gotum madan kanaf isindro sanaga godu isimboda naga godu ndes ne wajin jira abson kenya ful drotte male duban debu arra shorar kaysan junta fita ergadde digo motor mo tuta torte vi sosal mi tuta torte
deebitee arakkiiroo galtee nu bulchitu kun onnee guutuun qabannee biyyatana gaggeessinee har guddaan ni ceesifna. Diina dura dhaabbannee qolachuun nageenya sabaa fi sablammoota biyyattii eegsuuf qophoofneerra kan jedhan dargaggoonni godina Harargee Lixaa aanaalee garaagaraarraa raayyaa ittisa biyyaatti makamuuf qophaa'an kunniin. Raayyaa ittisa biyyaa kana miseensisaa ta'uudhaaf tokko haalaan gammachuu guddaa natti dhagahama. Raayyaa ittisa biyyaa ta'uun kiyyammoo diina biyya teenye cabsuudhaaf yaalee waggaa meeqa ni cunqursaa ture arraan tanaa immoo waraananis taanaan karaa hundaanuu bira dhaabbannee lukkurraa haga lubbutti warreen nu duubatti hafanii fi kan ammaan tana wajjin jirrullee hundi keenya tokkummaadhaan akka kaanu. Sabaa fi yookiin amantiidhaan osoo waliin qoonni hundi obboleeyyan kija godhadhee simadhee diina cabsuuf hin manaa beeku. Haaluma walfakkaatuun godina Iluu Abbaa Boorittis dargaggoonni aanaalee garaagaraarraa fedhii isaaniitiin raayyaa ittisa biyyaatti makamuuf galmaa'anii fi magaalaa Mattuutti sirni gaggeessaa taasifameera. Misooma biyyaa gama hundaan jalqabamee jiru milkeessuun kan danda'amu nageenyi yoo mirkanaa'e qofa kan jedhan dargaggoonni kunniin raayyaa ittisa biyyaatti makamanii hojjechuuf qophii ta'uu himaniiru. Uummanni qeerroo fi qarreen Iluu Abbaa Booraadhaa duukaa dhaabbachuudhaaf jettee abboota keenya itti fufsiisuudhaaf daangaa Itoophiyaa kan jedhamtu Oromiyaa kabachiisuudhaaf. Anis immoo birbadummaa Itoophiyaatiif kan kanaafan kaka'umsaan ka'ee onneeffadhee hiriyoota koo hundaan iyyuu hin deemnadhe fedhiidhaan otoo namni tokko nu dirqamsiisin fedhiidhaan daangaa biyya kootii kabachiise biyya koos jijjiire ofis jijjiire jiraachuudha. Bulchaan itti aanaa godina Iluu Abbaa Boor Mokonniin Baayisaa dargaggoonni abdii Itoophiyaa ta'uu himanii iddoo hojjetan hundatti gootummaan injifachuun abbaa milkii ta'uu qabus jedhaniiru. Anatu daangaa biyya kootii eega. Itoophiyaan yoo jiraatte ani jiraachuu danda'a. Ani kan hin arguu barbaadu Itoophiyaa kadhattu yookiin beeloftu otoo hin taane Itoophiyaa biyya biraatti baqattu yookiin Itoophiyaa rakkattee harka namaa laaltu otoo hin taane Itoophiyaa misoomte ijaaruun qaba. Nageenya ishee eeguun qaba. Daangaa ishee eeguun qaba. Biyyi kun ana malee humaan qabdu jettanii haala kanaatiin nageenya biyya keenyaan eegsise jettanii faaddaa guddaa galatooma bakka dhaqxan hundumattu milkaa'ina gaariidhaan ija gaariidhaan wal argina. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Harargee Lixaa fi godina Iluu Abbaa Booraati. Gocha murni abuutu daa'imman fayyadamuudhaan raawwachaa jiru kan balaaleffatan ta'uu jiraattonni godina Shawaa Lixaanaa Iluu Galaan beeksisan. Dhiibbaa keessaa fi alaa Itoophiyaa irratti raawwatamaa jirus uummanni mootummaa waliin ta'uudhaan qolachuun irra jiraatas jedhaniiru. Muktar Abdullaatu dubbisee gabaasa ittaan nu qindeesse. Nurra gahaa turan hundi keenya hin beena namni waliin jiru kana dhaloota irraa kaasee hundumatu beeka. Amma yeroo ammaa kana immoo olaantummaa seeraa haa fudhatamu yeroo jedhamee wanti nuti hojjetamaa tureera. Amma immoo erga mootummaan gaaffii isaan gaafatan gaaffii isaanii tolee jedhee gara hojii isaatti yeroo deebi'utti immoo deebi'anii ammas lola ijoollee waggaa umurii isaanii hin geenyellee gara waraanaatti gashuudhaan ijoolleen akka wareegaman gochaa jiru. Kana irratti immoo mootummaan olaantummaa seeraa fudhachuu qaba. Maaliif dirqamadha. Ijoollee waggaa 15 umurii isaanii hin geenye balaan irra gahuu hin qabu waan ta'eef kana irratti immoo uummanni mootummaa cina hiriiru qabaan jedhan akka kutti. Faayidaan isaanii kan jalaa tuqame murna muraasaan fayyadamaa kan ture biyyattiin kun harka sirna muraasaa keessa turte namoota muraasa qabataa ture biyyattiin kun akka barbaadetti kan sochoosaa ture biyyattiin namoota muraasa. Inni kun immoo har'a waan harkaa fuudhamee wanti hundumtuu aangoon kan uummataati. Uummati kaleessa dhuunfaan dadhabaa ture jedhee mootummaan uummata kana gaffaadha waan ta'eef gaafa waan hundumaa isaanii harkaa fuudhu maal ta'anii keessaa balaa rakkoo kana uumaa wajjin qabanii jechuudha. Eessatti alatti hidhatanii. Ani akka nama tokkootti uummanni keenya har'as ta'ee bor hojjetatee nyaachuudhaaf dafqee dafqa isaatiin buluudhaaf karaa dalgaatiin dinagdee barbaadu dhiisee. Karaa dafquutiin nageenya isaa kabachiisuutiin walbukkee dhaabbachuutiin ashaaraa magariisaatiin uummanni dammaqee amma hojii keessa jira saatii kana jechuudha. Uummanni keenya kana jajjabeessuu qabu. Boris dhaloonni nageenya dhaaluu qabu malee jibba dhaaluu hin qabani reebicha dhaaluu hin qabani dhiiga dhangalaasuu dhaaluu hin qabani inni kun diinummaa balleessanii. Lammummaa, dhiigummaa, firummaa, guddifachummaa, aadaa uummata Oromoo keenya babal'isuu qabu. Uummanni kallattii hundumaan jijjiirama isaa kan eeggatee nageenya isaa tifkatee mootummaa cina ta'ee keessaa balaan mootummaan qubaa isaa uumaa gochuu hin danda'u rakkoo keessaa alaa ka'ee jiru kan mootummaa cina ta'ee irratti duulee nageenya isaa tifkachuu qaba misooma isaa tifkachuu qaba
kalletti hunduma waanju mootummaa wajjin. Hojjetoon press secretariyaati waajjira ministeera muummee fi gaazexeessitoonni waajjirichaa sagantaa ashaaraa magariisaatiin paarkii Barkumeetti biqiltuu dhaabaniiru. Ogeeyyoonni miidiyaa sagantaa ashaaraa magariisaa kanarratti argaman kunneen hojii fi hojjetoonni press secretariyaati waajjira ministeera muummee hawaasaaf odeeffannoo laachuun cinaatti dirqama lammummaa baachuudhaaf duula biqiltuu dhaabuu kanarratti hirmaachuu isaanii himaniiru. ሌላው ሚሰራውን ከመስተጋባት በዘለለ ራሳቸው ደግሞ በእንደዚህ አይነት ሀገራዊ ጉዳዮች ላይ ሀገራዊ ተልኮች ላይ ዲሞተ በያለሳ አከናረት ወሊን ረቲርማቹ ኬኛን ከነን ፕሮፊል የፈከኛ ጋሪታ ዋጅር ፕሬስ ሰክሬታሪያት ሰገንታ አከናከነ ኢትያዱን ቆጴሱን ከንጀጀቤ ፈሙዳ ፉልዱራትስ ኢትፉፉ ቀቡዳ በብዛት ማብረሰው የሚያቆው የምክነኛ ብዙን ባለሚዎች ወይም ጋዜጠኞቹ ካናን ዱራ ከምቤከሙ ዳብሌ ሚዲያ ከነቱ ዳበት ጀዴ ገባሱፊ ሁበኖ ኡሙረት ሆጀተማቱሪ አማገሩ ሐለከናን አኩም ሐዋሰከሙ አሻራ ኬኛ ካውን ደንደኝ ከነረት ህርማቹ ኬኛን ባኤ ገመነር አኩም በከሙ ኢትዮጵያ የሮ አማከነ ረኮሌ ገረገራ ደበርሳ ጅርት ሃተው ሆጂን አሻራ ማገሪሳ ኩንገሩ አኩም ኢትፉፈቲ መርሳሰ ደፋ ገሄር ፉልዱራትስ አኩም ሐረዳምነ ኩኑን ሰረት ሆጂ ጉደቱን ራኤ ገመ ሰበብኒ ኢሳስ ኑቲ ሆጂ ፈከኙማ ቀብ ሆጀቹፊ ሐዋስ ብረት ሱበኖ ኡሙቱን ራኤ ገመዋን ተይፍ ችግይመትከል እንደዚሁ ዝም ብሎ የሚታይ ነገር አይደለም ዓለም ላይ አሁን በጣም ትልቅ ስጋት ነው ተብሎ የሚታሰበው የአየል ለውጥ ነው ቢቅልቱ ዳቡን ወንሰልበት ኢላለሙ ሚቲ ጅጅረምኒ ቅሌንሳ አማ አዱኛ አብሶዳተ ኢኩን ከራ እቲን ህርሱ ደንዴኙ ከሳቶ ኮጋማካናኒ ሁንዱ ገዲቡኤ አከነቲ ቆቴ ዶቄ ቡከሴ ቢቅልቱ ዳቡፊ ሆጀቹ ቀባ አንስ አከለሚ ቶኮቲ ኢሳን ከናን ዱራ ዳቤ ጭነቲ ነሞተ ጨራ ሆጂቲን ወልአርግኔፋና ዳቡ ኮቲን ባየ ገመዴ እኛ ሁሌ ኮዋላውነን የቀረጽን ብዙ ተክለናና ቀምና ዛሬ ወደም በመትከ ያድራግንተናል ያው ከናን ዱራኑት የሮ ሄዱ ዱባዳ በነ ወራቡ መሌ ዳምኔ ሂምቤክ አማገሩ ጨራ ሲርት ዳቡኑ ደንዴሲሱ አርገነይራ አኩመ ኡመኒ ኬኛ ሆጀቻ ጅሩ ኑቲስ ዳደኖ ኢትዮጵያ ሃኡ ኢስኑ ጀዱ ስርት ሆጅረ ኦልቹ ቀምነ በተለያየ አካባቢዎች ላይ ተገኝተን ስንተክል ነበር ሌሎች ሰዎችም እንዲተክሉ ስናበረታታም ነበር ካናዱራ እዶ ወን አዳዳች አርገሙዳን አቢ ቢቅልቱ ቃሙሌ ሐዋሳ ገረገራን ገጌፈማቱሬ ገባሳቱሬራ ካናመሌስ ካንአበቴሁ እሰገሄራ ጀኔቲን ሆጀታቱሬራ አርራሞ አካ ኦጉማቲ ጋዜጤሳ ታኑስ አከለሚቲ ገሄኬኛ ባቹ ቀብና ዋንተኤፍ አሲቲ አርገሙን አሻራ ኬኛ ካው ቀብና ካናንስ ሄዱ ገመዴራ ዳቡ ቆፎሶ ሂንታኔ ኩኑን ሱስ ቀብና ሪፖርተር ኬኛ መለሰ አምዴ ከገባሰት ዋጅሪች ዳብሌ ሚዲያ ህርማች ሱዳን ድርቃማ ሻራ ማገሪሳ ካኡ ባቻ ጅራቹ ሚዲያ ዲጂታል አፊ ፕሬስ ሴክሬታሪያቲን ዋጅረ ሚኒስትር ሙመቲ ትጋፍተምቱን አፋኑት አላ ብላነሽ ሱዩም ኢብሰኒሩ የ2013 የአረንጓዴ አሻራ ዙርን አንድ ላይ አሻራችንን እንድናስቀምጥ አከበረኩ መልማፍ ቁደሰዲቲ ወጂ አሻራ ማገሪሳ መርሳ ሰደፋ ዳፍዳው ማጅሩ ከሰቲንትስ ገይከኝ ባሐቹፊ ሰገንታ ከንከን ቆበስኒ ይሮማ ከና ቢከኝ ከለቲ አደዳቲን ረኮለ ሼሙደተን ይሮይቶ ፍራ ቆለቻ ጅርፍቲ ኩኒሳከ ገልማጋውፊ ይሮቀምኑ ሙራሰከሳ ከናፍ ኦልቹፊ ከለቲ አከብያቲ ካምስ ገልማንጋው ከሰቲ አካውገይ ሚዲያቲ ገይከኝ ባቻ ጅራ ከነመለስ ይሮይ ሌወሊን ሆጀኑ ጭናቲ ይሮብሊሳ ከናታሙ ጫልማቲ ወልትፈኛ ከኛ ጭምሶፊስ ኑጋርጋራጅ ያንቱ ሰገንታን ኩንካን ቆባይ ሻራችን እንድናኖር የበለጠ ደግሞ ያበረታታል ቀርቤታውንም ያጠናክራል በሚል ነው ናኑ ኦሮሚያት ቆረኖን ራዊ ወጂ በረኩመ ለማፊ ቁደሰዲ በካው ገንቶኑ ላኑና ንቻር ገመነቲ ገገፈማጅራ ወልተጂ ከነረትሲ ፕሬዝዳንት ሙቱማና ኦሮሚያ በሽመልስ አብዲሳ ፕሬዝዳንት ታንቱን ሙቱማና ኦሮሚያ ፊክ እንደስቱን ክላስተር መጋሎ ተውሮሚያ አደጫልቱሳኒ አከስመስ ትጋፍትማን ፓርቲ በራድና ደሜሮሚያ በፍቃዱ ተሰማ ደበለቴ ሆገንቶኑ ላኖን ሞቱማ ናንቻ ከነምብሮ ሰርገመኒሩ በረከነው ጅሌ ጉርጉዶ ጀተመንኬሳ ስፍለኖን ከራነጋቲን ገገፎሙኒ ዳሮም ሰመርሳ ለመፋንጉ ተሙን ናኖሮሚያት ፕሮጀክቶን ኩመ ኩደቶ ኮልጡምረሙኒ ፊክ ከነኬሳ ፕሮጀክቶን ብሻኒ ኩመጃ አከጡምረመኒ ፊክ አከስመስ እንጅፈኖን ገመቆናቲን ገልማ የጉዳ ተውሳስ ፕሬዝዳንት ሽመልስ አብዲሳ ኢብሰኒሩ እንጅፈኖ አማርገን ትፉፍሲሱን ጫላተከው ጀኑሲ ኡመን ኢማና ጉዳ ኑቲ ከነራሲ ጀዳኒ
akkasumas dinagdee Itoophiyaatti lubbu kanitti hore ummata keenyadha jedhan president Shimallis. Yerootti aanus imaana ummanni keenya nutti kenne karaa barameen osoo hin taane xiqqiidhaan hojjechuun galmaan ga'uu qabnas jedhaniiru. Akka gabaasa hubeennitti waltajjiin gamagama raawwii hojii bara 2013 kun guyyoota 3 kan turu ta'a. Daawwattoota gara oduu biyya.